horii maalan eega ficcisiisan ona jala yobbaa ishee Maali naannoo kanatti eessaan guddatu abbo biyyoo saanaa nyaanchisu ganamatti bobbaasu galgalatti bobbaasu maala abbo sangaan kunis akkuma namootitti na guba anuu nan guba guddattu ficcisiisan ganama nan arama galgala nan arama guddisee ficcisiisan na jalaati biyyoo nyaadhaa malee way jambaree tolaa ani hadha ko ani guyyaa dhaloota ko abaaruuf maali ijjisaan argu jedhanii gajjallaatti ni xoofu ani kam meeqa faana olloleen danda'a ilmi koos gubate akkuma kana daawwistu gurba si argaa jira daawwistu ke horin ke si mi amfitti Fayyaka naguma si barbaaden ture takka maal jettanii waa gurra si buusa jeen ko meeqifti ko ani kan naan galle qoyati dhimma narraa qabdu qabdaati narra dhimma narraa qabdu qabdamoo ilma akkamiimmoo horiin kee gajjallaatiin mi'aan bitti ilmi kee asiin na jalaa ficcisiisa sin anaan oomisha koo gadi buusuuf maaluma narraa qabdu mena horiin abbaa fee yoo nyaattan kooti nyaatatte tooti anuma kee magaallee ishee gaafa cabaa harrammoo saama kee olaalte kagiifti koshee magaallee ishee gaafa cabdu achaara kocha gaafa cabaa keessanitti geeffadha horiin abbaa fee yoo mi'aan keessa nyaatti kan koo'ettaniitu amma afamantti bantu kasaabattanii egaa harrammoo hanuma keetu nyaanne kaa isuma na kaadda karamo inyaanne sinje inyaanne ay jambare dima ke wallale mono anuma ke magalle make mbekan magallen ko miyaan ke unyan magallen ko horin ko miyaan na yuntukan hori ba fe mo yo miyaan ke nyata nan ko tete na tochi tama sa ne titina na ragarra harka korra sababi fudaat hato male isa du farta ana be kunna beka ishi jolle ko nyaach fadde mana ba maleni akai wabra barbadde te mo gofta ko wabra wabra hada mana ko mo qoten awwala mo wabra nan jetti
niitii waa biraat kajeelte oo biyyoo nyaan giiftii kono ishee manaayyuu garattan nagargu hammi aankoon aburratti isayyuu waa biraa barbaaddeeraan jetti fuutuu haadha maal godha durba taate siin qubbisan ture. Nagartu apa jambar? Sirbita maafin sirbitu gooftaa kun sirbeeti quuffattee dhuftee kaa anasi garaa koo qollofeen hojii koo jecha oola koomee koottu waan si mari'adha koottume. Maal apa jambar? Rammoo nagaamayyuu naman gaafattani ma? Maanni waansa? Maal aartanii ittummoo fakkaata? Ati ani waa tokko kan isitti nan raawwattatee nan raawwadhu. Maali? Maali naan hin jedhin. Horiin birqee fittee amma ishee argeen isheetti haaseen kee intalli akka xiqqoo ishee godha. Ati immoo nan raawwattatee nan raawwadhu. Xaafii koo karaa qarqaraan fixan asirraan fittee boqqolloo misingaan tokkoon isaan jiru nan raawwattatee Elaa obbo Jambar ati akkamitti akka nama faana jiraattu hojjetee of kabaje. Elaa obbo Jambar eengaddas mucaa koo dhooftee akkatti inni ciisee irra natu beeka. Maalati si malee namni mi'aan hin qabu hin jiru ma? Lalaas mana kee dhaqa. Gaagaan hin danda'u. Asuma si ga'e mucaa kee maaliif akkana eessitti himu? Deebisee mucaa koo jennaan ani hin deebisu naan akkamitti morkatta akkam guddifattee tooti mucaa kee? Mucaan koo harree abbaa keeti moreen abbaa beeksisii jedhee si namittiin an amma keessa ba'aa jirta dhugaan eessa dhumaa sitti meegaan? Ani idiriin na taazaba jedheen malee waaqaan arga maanguddoo ajeesiin kabajnaanis keessa ba'u. Iddirii kee maaltu na dibare? Iddirii kee funyaan keetti baatan. Ani garuu naa gala oomisha koo goomattas. Eessaa fiddure amma koon qabdanii. Ani Jambaree halkan keen hojjedha nan beektu garuu amma keessa ba'aa jirta. Dhugaa sitti maan jira amma keessa ba'aa jirta. Narratti daataatu. Isa. Nambarre wayyoo Jambaree har'a natti kaateetti wayyoo Jambaree namni narratti kaateetti har'a qaaruu ishee dheeraa keessa tokko nambarre haa dhuftu abbaan ta'e haa dhuftu nyaan korratti eenyuun himtu. Naguma, fayyuma, fayyaata. Naannoo kana turtanii isin? Asuma jiraanna. Naannoo kana namicha obbo Jambaree kan jedhamu barbaannee turre mana isaanii wayiin safara isaan jira yoo beektu ta'e nutti agarsiisuu dandeessu? Obbo Jambareettani? Uuna dhaabata akka utubaa gubatee kunoo gararraa kana bokkisaa jira. Sabbaa bottiidha miti bottii waggaa 15 godhate. Jira kunoo gararraa kana bata milikitaaf immoo gararraa kana jira. Sodaa gargaaru gaa. Waaqayyo sodaa gargaaru gabaattanii. Ayyaadessanii nagaadha fayyaadha obbo Jambaree. Eessa isin immoo nagaa maaltu jira maal isin immoo naguma? Mee as deebi'a. Eessaa natti mooraniiru xaafiin tokko iyyuu hin qaban. Maal na barbaaddi namni ishee immoo irraa haadha gubannaa maafan dhufeeramu. Fayyaadha miti obbo Jambaree nagaadha miti. Naguma maal isin immoo maaliif dhuftani? Maal kun achi qabi maalni? Naguma. Nama guddaa hojii keessan irraa si dhorkine. Nuti godina addaa Finfinnee irraatti dhufneerra. Ani gaazexeessaadha. Kanaafuu maal isin gargaaru isin immoo? Waa'ee qonnaan bulaa tokko isin irraa yaada fudhachuuf haalli ittiin jiraattan akkasumas qonnaan bultoota keessatti adda duree waan taataniif ni beekna. Akkasumas maal isin jechuun barbaade qonnaan bultoota warra kaaniif illee akkasin keenya taatan fakkeenya guddaa akkasin taatan irra darbees immoo haala kamiin maalirraa kaatanii kanarra ga'uu dandeessan horiin keessanii lafti midhaan keessanii mi'aan adda addaa waan qabdaniif qabeenyi keessanii persentii meeqarra ga'eera akkasumas maalirraa kaatanii as geessanii mi'eesti yaadanuudha. Laal kun immoo achi narraa qabi kaa maal godhu. Deebistuu gurbaa qajallaati.
Garuu sa'aatii sirriirra dhuftani midhaan qaba midhaanoo qaba baay'een isaa garuu garaa horii keessa jira. Mee dura isa garaa horii too naa tilmaamtanii sirriittis deebina. Maa rakkoo deebistee barbaqa jallaarra. Garuu sa'aatii sirriirra illee amma reef namoota tokko warra ollaa koo laaqanaaf feereen ka'e maal ta'a sinis teessanii yoo nyaattanii maal ta'a amma kunoodha manni koo dhiyoodha asuma. Rakkoon qabu kakootti ala manni koo asuma dhiyoodha ammuma kunoo cororsaa kanaati manaa koo har'a reefoo haasaa hojjetteetti diirama kana laaqana nyaata. Rakkoon qabu maaloo dhugaa sinis amma sa'aatii sirriirra dhuftanii namoota tokko nyaachiseen ka'e ammuma reef. Rakkoon qabu maaloo asuma kana dhiyoodha asuma kana. Koottaa rakkoon qabu asumatti na eegaati haadha manaa kootti meenu. Maaf laaqana nyaattu haruma nyaata ollaan koo akkasitti naa beeksisti midhaan koo naa beeksisi ufte inni horiin obbo Tolasaa Fixeyyuu gubaa oolaniitu tokkan warri kun mi'aan maal naa beeksisu ture oomisha maal naa beeksisu xomboo cororsaa har'a nyaatta kanaan luka keessi nyaachise magaalaa yeroo ba'a zuuriyaa kan daabbii kana nuun haalaan nu keessummeessa investimentii qotee bulaanaa fudhatu jiru toleen jedhe har'a midhaan maal oomisha maal naa beeksisu dhuftere. Nabili sayu. Kaziani. Yo ahora que nyata cororsa maal nyata